Adda nagaan sifaatu akkam jirta fayyaa keedha? Jira diino akkam naguma? Galata Waaqayyo jirta? Jira galata Rabbi alhamdulillah. Maaltu ture maaltu uumame waa'ee obboleessa kee wal qabatee viidiyoo maxxanaa jiru tokko argine isa qulqulleeffachuudhaaf harkeetti bilbilee miidiyaa kanarra kan deemu wanta qabatamaan qabnedha sirraa ragaa qulqulleeffachuuf maaltu ture? Diinoo ko barana sun akkuma ganamu suubii barii salaatu dhuma afanaa nagee. Qaamota seeraa naannoo keenya jiran odeessitee akkas ta'ee jira midhaan jedhanii namoonni naa bilbilanii naan sobdoo deemanii deebi'ee rafe. Sa'aatii sanatti immoo masjida deemuudhaaf gaafan ka'ee jiru gaafanii naa bilbilanii natti himanii obboleessi keenya ajjeefamee namatu meeshaadhaan rukuteedhanii. Okay. Jechuun lubbuudhumaan du'eedhaniiti kan isaan natti himanii jechuudha. Okay. Innaa irra deebiidhaan immoo qaamni seeraa aanaa keenya naa bilbilee abdiin miidhama xiqqoo wayii miidhamee jiraanii meeqa qabii naan jedhe natti hime. Okay. Isumaanan amaneenii gaafanii achi gee namoota na dursanii mana Keerlaand hospitaalii geessan gaafan gaafadhu asiidiitu itti namneedhanii. Okay. Miira sana keessa galuudhaanii anis naasoo keessa galuudhaan waa akka asiidiin itti namnetti waan hin dhageef asiidiidhuma jedhanii dooktorri achi jiran illee asiidii ta'uu danda'a waan naan jedhaniif. Qaamni asiidii kanatti naqee baramee adda baaftanii? To'atameera abbichi to'atameera yakkamaan tokko immoo duuba isaa shakkamaan jiru. Hoo jirtu nagaa shakkamaan duuba isaanii jirus immoo qulqulleeffatamaa jiru. Abbaan yakka kana raawwate garuu to'annoo seeraa jala oonee jira kutaa magaalaa Furii jechuudha. Okay. Naan illee miira kana keessa galeeni beektaa akka wanta asiidiidhaan gubate jedhanii waan natti himaniif gaafa naqee ilaalu wantichi asiidii waan wal fakkaatee jiruuf. Gaafan isallee gaafadhu asiidii ta'uun afaan beeku wanta akkas na godhe waan natti namni hin beeku eessan jiraachaatu waan tureef namoota tokko gaafan gaafadhu asiidiidha waan jedhaniif. Miira kanaan illee poosti godheenii akkasuma immoo dhimma kana immoo waajjira poolisii deemee qulqulleessuudhaaf gaafan naqee jedhu hiriyoonni koo waajjira poolisii achi keessa kan hojjetan poosti gootee namoota walitti buusaa jira waan ta'eef nu haqinaan jennaan haqeen jira. Kanatu ture diinoo koo wanti jiru kanadha. Okay, qaamni amma wanti duuba isaa jiru dhimma amantii kan wal qabatudha moo akkami? Hin barre gaamma waajjirri poolisii wanjalmaa maarii nama qorannaarra jira. Lakkoofsi bilbilaa ishee kaleessa eenyu wajjin akka haasofte teekistiin eenyu wajjin akka inni barraa ture minaaminiin illee qorannaarra jira. Kanarra gaa wanti adda baafame hin jiru garuu dhimmichi dhimma amantii natti hin fakkaatu gaa utuu amantii ta'e nama dhuunfaatu godhaaree waliigalaan waan godhamudha. Amantiin nama miidhus hin jiru amantiin nama gubus hin jiru. Okay. Kan amantii walitti buusuu barbaadetu kana raawwate ta'uu danda'a malee wantichi amantii bakka bu'an natti hin fakkaatu. Odeeffannoo tokko yeroo sooshaal miidiyaa irra deemu haadha manaa isaatu asiidii kana itti dhaqee jedhu amma ministeerri kun. Lakkisoba. Malee haadha manaa isaa kan wal qabatu miti jechuudha. Hin barre gaalee amma dhugaa dubbachuuf anis akkuma keessan abdiin kan inni jiru furiidhaan kanan jiru walatteedha. Anis akkuma keetii namoonni waa meeqa haasaa jiru malee waan hin beekullee anis ganaa waajjira poolisii seenaan jira malee qulqulleeffachuudhaaf. Wanta qabatamaa ta'e waan dhugaa ta'e dubbachuun immoo seera duratti illee gaarii ta'aa si gaafachiisas illee waajjira poolisii seenaa jira garuu yakkamaan dhimma kana raawwate immoo to'atamee jira. Tole guddaa galatooma yaada kana nuu kennuu keetii fi miira keessaa ba'a tasgabbaa wanti hundumtuu Waaqayyo lubbuusaa baaseera waan ta'eef iyyuu dhimmi amantaa gamaa akka manaan dhimma amantaa akka hin taane wantichi karaa waajjira poolisii sila qulqullaa'aaf immoo qaamni kamiyyuu tasgabbaa'u qaba. Wantichi akka inni dhimma amantaa hin taane kanan beeku meeshaaleen qara qabanii fi sagalee qabanii nama san harkatti qabameera. Meeshaaleen qara qabanii fi sagalee qaban harkatti qabamee jira. Kanas immoo waajjirri poolisii bira ga'ee wajjin qabee jiraani meeshaa kana wajjin. Okay. Wantichi yookaan namni itti bituu yookaan immoo dhimma dhuunfaan jireenya nama kanaa obboleessa kooti nama hin barbaannetu ajjeesuu barbaade yaalii kana godhe malee. Okay. Kiristaanotatu ajjeesuudhaaf abdiitti dhufe yookaan immoo abdii akkas taasise otoo hin taane dhimmichi nama jiraachuu lubbuun jiraachuu mucaa kana nama hin barbaanne yookaan bakkeerraa yookaan keessoorraati itti bitamuudhaan nama dhuunfaa kana godhe inni shakkiin akkasiin qaba malee wanti kun amantaa wajjin waan wal qabatu illee natti hin fakkaatu. Sababiin isaa faarfattoonni hedduun amantoonni hedduun baay'een isaanii ijoolleen pirootestaantii ta'an biyya fagoorraa naannoo Boolee Bulbulaarraa Laga Xaafoorraa iddoo garaa garaatii dhufanii naaf hirmatanii dhufanii amma isaanii wajjin yaalchisaa jirra ijoollee Pheenxee wajjin. Kana kunoo.
Nu kan beeknu amantaan keenya gargar yoo ta'e oromummaan keenya tokko oromummaa keenya beekna malee namni kamiyyuu mirga isaati amantaa kamitti amanuu fi amantaa walii kabajnee oromummaa keenya immoo waliin tokkonfannee waliin jiraachuudha. Kanaafiyyuu qaamni badii kana geggeeffame sababii qoratamaa jiruuf qaamoleen waan hin fakkaanne maxxansaa jiraniif erga maalii qabda? Dhugaa dubbachuuf taanaani nun amantaa adda adda qabna garuu oromummaa walitti qabna. Peejii tokko ijoolleen fidanii natti argisiisaa turanii waaqayyo faa galatu baga gubatee utuu du'e minaamin kan jedhullee maxxansi baay'ee fokkisu tokko meeqa argaan ture. Abdii jechuun uummata Oromoo keessaa nama tokkodha. Kiristaana keessaa nun dhimma amantaa utuu hin taane nun oromummaadha kan walitti nu fidu. Otoo kiristaanummaa bicha walitti qabanna ta'e laga Xaafoo irraa, Boolee Bulbulaa irraa, Boolee Ruwaandaa irraa ijoolleen kiristaanonni, paasteroonni, tajaajiltoonni yaa'anii dhufanii abdiin akkamsiisanii. Innaa isa kanaaf jara kanaaf kanan dhaamu yoo jiraadhe yoo waaqayyoo keessan sodaattanii yoo rabbi keessan sodaattanii otoo waan miira namaatti bu'u poosti gochuu arrabsoo garaagaraa otoo dhiiftanii jedhee dhiiga oromummaa keessaa immoo dhiiga wareegamtoota keenyaatiin isaaniin nan kadhadhaan. Guddaa galatoomii yaadannoo kennitee fi ragaa qulqulluu waan dhaattee fi ulfaatu jechuu barbaada. Ishi galatoomii diinoo